shamarran baay'eetti. Jireenyi Itoophiyaa qaala immoo hin qaalofne. Gaafa biyya gallee jiraachuu hin dandeenye moo hin dandeenye. Ani galuun na jibbisiisee asuman jiraadha. Ofii dalagaa madaamii dadhabeera. Garuu maallaqa takka waan hin qabneef akkamittan gala. Jireenyi kun qaala'e jiruu akkamittan jiraadha. Gaafii shamarran baay'ee deebii dhabe. Egaa shamaa harka fuune kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya. Nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa warroonni mana keenya irra taatan laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jechuun asumarraan affeerraa keenya. Egaa hordoftoota keenya gaafii keessaniif deebii qabadhee dhufe. Viidiyoo kana hanga xumuraa dhaggeeffadha. Keessattuu warroonni achi teechanii jeeqamtanii jechuudha. Nuti shamarran gola madaamii hojjenne yeroo baay'ee maallaqa gola madaamiti argannu san ilaalla malee jiruu Itoophiyaa warra Itoophiyaatti gaafa haasofne jireenyi Itoophiyaa qaala'eeraa maallaqa miliyoona yoo qabaatte yoo waanan nagadaette miliyoona gadiin nagadachuu hin dandeechuu akkas kan siniin jedhanii waa'ee jireenyaa sammuu siin guutan baay'ee isaantu jira. Egaa asirratti waleen teessan maal isinii dhufte? Gola madaamii hojjechuu biyyaa baate dalagaadhaa biyyaa baate miti. Erga dalagaadhaa biyyaa baate jalqaba irratti waan biyya san jiraattuuf gadi bu'iiti fageenyaan beeki. Innis ani eenyufan biyyaa ba'ee eenyufan biyya ormaatti dalagaa jira jedhiiti sirritti hubannaa qabaadhuuti sirritti beeki. Erga kana beekteen boodatti immoo maal gochuu qabda? Warroota Itoophiyaa jiraatan sirma bilbilatti naasa'in. Itti haasoftullee waa'ee jireenyaan gaafatin. Isaan waa'ee jireenyaa yoo sitti haasa'an jireenyi qaala'ee jiraa eechatti galtaa maal gocha galtaa yoo sin jedhan ati hoo maalitti jiraachaa hartaa? Akkamitti jiraachaa hartaa? Osoo nyaatiin agabuu bultaa mana osoo hin qabaatiin urfa bultaa osoo hin uffatiin daartee deemtaa jedhiiti namoota san gaafadhu. Deebii isaan si laatan immoo in ilaalta. Egaa kanasiin jechuun kiyya gola madaamii erga deemteen boodatti erga biyya baatee dalagachuuf deemteen boodatti ebeluu kootiif obboleessa kootiif obboleettii kootiif jettee gaafa yaadde ofii keetii ta'uu tasallee hin dandeechu. Oduma namaa yaaddu osuma ebeluu dhafan kana godha barana ebeluu dhafan kana godha hoo jettu umurii kee biyya Arabaatti fixxa. Kanaafuu namoota humna qaban namoota dalagatanii of jijjiiruu danda'an isaanan jijjiirattee gaafa isaan duuba rakkattu gaafa isaan jijjiiramanii gara biyyaatti tas deebitee harka duwwaa taate nuu jettee nuu gochuutti harka duwwaa taate nuuf jecha harka duwwaatti hafte jedhee namni si galateeffatu tokkollee hin jiru. Si galee kanati nama biratti kabajamtu kanati nama biratti jaalatamtu gaafa harkaa qabdu. Gaafa fayyaa qabdu, gaafa dalagachuu dandeessu, gaafa maallaqa fiduu dandeessu qofa nama kee biratti, fira kee biratti jaalatamta. Kanaafuu gaafa kana hin qabaanne ta'e mooyyuu nama birattis, fira birattis tasallee hin jaalatamtu jechuudha. Ni galemti. Kanaafuu biyya Arabaa erga deemteen boodatti yoo nama qabaatte, nama taammaanyi, nama amanamaa qabaatte lafa iddoo karaan irra hin baane, magaalaa naannoo keetiin taane. Magaalaa naannoo xixiqqoo kaartaa pilaaniin hin baane kanarratti lafa magaalaa sanirratti jechuudha. Lafa karaan irra hin geenye lafa booda yoo bitta si miidhuu hin dandeenye mahandasii ilaalchisiitii bitadhu. Bakka tokkottis lafa nan bita yoo jette mahandasii seesisiitii googilii keessatti sarchisii godhanii karaan irra ga'amoo irra hin ga'uu ilaalanii gizee sana xaleera. Googilii keessa sarchi godhanii ilaalu karaan hin ga'a immoo hin miidhama lafti kun yoo bite miidhamuu hin danda'a jettee laaltee lafa seera qabeessa maaragaan bitta jechuudha. Saniin boodatti erga lafa san bitattee mana luukii 30 irratti ijaarsifadhu. Biyya Arabaa hojjettee biyya galtee jiraachuun kasitti ulfaatu gaafa mana jireenyaa hin qabaanne qofaadha. Sigalee mana jireenyaa hin qabdu yoo ta'e jireenyi sitti ulfaata gaafa Itoophiyaa galte. Mana jireenyaa qabaatte taanaan jireenyi salphaadha. Dalagaan Itoophiyaa keessa jira jira. Dirqama maallaqa miliyoona qabaannee dalaguu qabna lakki. Maallaqa 50,000 qabaannan mana jireenyaa qabaannan gibbii keessatti dalagattee of jijjiiruu dandeecha. Kan jijjiiramuu danda'u si mataa keeti ofii keeti. Namoota Itoophiyaatti waa'ee jireenya yoo haasofte isaa si macheessu malee jireenya jiraadhu sin jedhan. Kanaafuu umurii kee waggaa 8 ol biyya Arabaa hojjennaan wanti itti dabaltee hojjettu sin barbaachisu. Tokkoffaa irratti
umuriin kee taa'ee siin eegu. Lammaffaa irratti humni kee bakka kaleessaan jiru. Sadaffaa irratti qaamni kee keessa fayyaan qabu. Sinii galee kanaafuu jechuudha gola ormaatitti yoo hojjettan yoo dalagattan namaaf hin yaadinaa. Tasallee namaaf hin yaadinaa. Ebeluudhaafan kana godhaa. Ebeluun gammachiisaa. Isa kanaafan kana godha. Ila sittiin himaa. Agafeete amma gola madaamii keessatti agafeete dalagdu, agafeete hojjettu, halkaniif guyyaa walitti fullaastee hojjettu. Dalagaa mana kiyyaa dalagdee dadhabde jettee madaamiin misgaana siif hin galchitu. Namni Itoophiyaallee akkasi. Hanga feete gootuuf, hanga feete gargaartu, waan qabdu hunda gootuuf kana naa goote jedhee namni si galateeffatu hin jiru. Anaa gochuutti humna ishee biyya ormaatitti fixxe jedhee namni misgaana si himatu hin jiru. Kanaafuu dalagaa madaamitis humnaa ol hin dalagin. Dalagaa kee of fuulduraa fixxe taanaan of ta'iti. Dirqama mana madaamii kana girgiddaa hundan dhiqaa oolattee yaadin. Tooftaadhaan zadeedhaan hojjedhu. Itoophiyaa keessattis nama hundaafan maallaqa ergaa ebeluudhaafan kana godha ebeluudhaafan akkas godha jettee hin yaadin. Ofii mataa keetii yoo nama irratti ergattee namni waasii gochuu dadhabe maallaqa kee harka kee keessatti qabadhu. Gaafa Itoophiyaa galte neeraa tana sumunii tana namni sitti kennu hin jiru. Saantimii takkatu birrii yaada yoo gadi baate waa bitu birrii kudhan wanni si birriin kudhan Itoophiyaa keessatti wanni si bittu kaardii fi limmoo qofa. Saniin boodatti wanti birrii kudhan hin bitamu Itoophiyaa keessa hin jiru. Ishiidhaan immoo namni sii kennus hin jiru. Sii galee biddeenni takkitti narra Itoophiyaa keessatti biddeen goggogaa haphii gizee tokko martee afaan godhattu. Osoo biddeen san dhabde bitadhee nyaadha hoo jette birri 30 haga 40ti. Sii galeemti. Kanaaf jechuudha gaafa birrii 20-40 dhabde haga buubulta. Kanaaf gaafa Itoophiyaa galtee rakkatte immoo dargaggeessa dhibbatti ergitee har'a biyya galtee intu ni bara. Birriin qabdu jaanjoftee deemti siin jedhu. Argaa jirra waan ta'eef. Argaa jirra. Haati fi abbaan keetu sin jaalatan malee haati fi abbaan keetu maadha sin jaalatan. Kanaaf gola madaamii hojjettee galtee harka namaati irratti kufuu hin qabdu. Kufuu hin qabdu. Har'as ta'e borus ta'e. Biyya ormaa deemu ofii mataa kee jijjiiruuf malee nama 1000 jijjiiruuf miti. Nama 100 jijjiiruuf miti. Ofii mataa kee bakka kaleessanii of jijjiirtee gaafa galte bakka kaleecha baate sanii nama biraa taatee gaafa galte ati nama jechuudha. Ati nama. Kanarraa kanaaf nama biraatiif hin ta'a naman gargaara ibiluufan kana godha gaafa jette ofii keetiifis waan godhattu gaafa galtes nama biratti misgaanaan argattu. Madaamii fi nama Itoophiyaa biratti misgaanaan argattu. Galatoomiin qabdu. Hanga si harkaa fuudhan bichaadha hundi ishiitu kasitti bochu. Shamarran keenya of ilaalaa gamaa gamana ilaalladhaa. Gola ormaa keessatti erga hojjettanii maaliif akka hojjetattan beekaa. Egaa kana fakkaata. Ammas viidiyoo dabalataa viidiyoo akkanaatiin walitti deebina. Isin garuu laayik gochuudhaan nu jabeessaa isin